Sanuu baas jechuu tanaa. Fayyadu isin asii asii bittu baas dura. Ay. Ay. Aywa asii bitata duraan fatee asii bitanii. Fatee huccuu naa bita. Ay. Taayi ga huccuu irra Gabbaa jirti. silaa ni cicciraa. Gattaayi moo? Ana ammoo isin dhayin. Huccuu namni dhiqee wanni godhee haa. Namni dhiqee isin naa dhiqee huccuu deema qasalatti kan ta'e dhufte. Yalla fayyadu ni kana. Kaas huccuu. Ta'uu Fayyadu. Ay. Huccuu huccuu bara huccuu Deemu kanas irraan baasin. Tam. Tan hundaa. Ay. Huccuu atiin naa bite waan fatee naa bite. Tuqin akka sana Akkam? waan mana kana jiru takka illee huntu. Akkam? Waan mana kana jiru takka illee huntu. Tooma dhufteen san hin kedden. Ta dhufteni. Huccuu ati huccuu ati torbaan lamee dhaannatee jirtanii silaam garaa deema. Si akka akkuma tigirtu si gaalatti mi lakka haa dhuftee tolchee si jijjiirratti. Gattaan hin qabatee aan dhuftu qophaan eeguu deema. Batee Hanga batee aan- batee adaan isin eegin khaydan. Inni lalee. Faatuma ta gubbaa teessee hin jiru. An Faatuma Faatumaan maali? Faatumaan maali sila? Gubbaa teessee hiiti. Faatumaan maali ati maali? Sagalee talfalatti. Faatumaan maali ati maali? Sanfaa ani daraartuudha. Ayyi ati daraartu. Nama danuu san qabda. Nama hiita akkasi. Namarraa an dalagaa dhibuutan ta'a. Sagalee natti ol sagalee sagalee na ol hin fudhatin jetta. Sagalee na ol hin fudhatin jetta. Sagalee na ol hin fudhatin jetta. Sagalee sagalee na ol hin fudhatin jetta. Sagalee na ol hin fudhatin eenyu sodaachifte? Eenyu sodaachifte? Sagalee na ol hin fudhatin eenyu sodaachifte? Sagalee natti ol hin fudhatin eenyu sodaachifte? Eenyu sodaachifte? Eenyu sodaachifte? Sagalee na ol hin fudhatin torbaan takka baar hiiteeti si dhiibnaan si sanii si hafee ta biraa dubbatta. Eenyu eenyu caliinsi godhan asitti asittiin akkana calsi godha. Eenyu ati namni baarii namni ati hiitee sanboodaan onnettu Maali tumeettee si argite? ee tumeettee ni argite. Maashaallah dhiirri. Sagalee na ol hin fudhatin Faatumaan taane jetta. Tumee kasi jette dhageessa biraa Sagalee na ol hin fudhatin jetta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jaalamtootaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa jirtanii bakka jiraattan alhamdulillah nagaas bakka jirtanitti isin irraa ga'u akkasumas aslan irraan naasuu keessa awsudaa keessaan akkanatti haasoo irraan laalina ayoni aslan akkuma gartan sana gaa kunoo baharis ba'ee jira. Hidharraa nafsu anuu hidharraa akka bahinsaaf kaanuu quban qabu anuu qubaa hin qabu basaan kan hin ani barbaadaa jeeni bai barbaannaa malee ani bahee hin baane isaan natti himan. Faatumaa wajjin kun amma gabbeetiti hidharraa baheeti jechuun viidiyoo kana hojii deddeemanii waraabanii ani kunoo hidharraa bahee naasii ta'e maal na gootee Faatumallee hiitee maal fiddee jee maashaallah hanjamu jira dhaadachaa jira jechuudha. Sanumarraanis dhaadate haa dhaadatu maa indi maanii ani rakkoon qabu inni duraanis ismaan adda bajeetiin hidha malee mus badiidhaa fi miti. Fatiyaan gabbaate suuqa kutte suuqaan dhaqatte na biraa mana na dhiiste na biraa kutte inni yoo dhufallee ulaarraan kan bannee ulaarraan bannee naan jettee ani hin banu ulaa feetu qollofi deemi jeen ulaarraan qolloftee deemte jechuudha. Kun ammoo xiqqishoo turee kennus sa'a dura dhufe. Ulaa baneetuma kanottiif nyaachaatuma lolaatuma ol seenee kun ijoollee isaa birachi taa'u jira. Hin beekan ani waan inni ammallee kaameraa kaaddeef mus badeenaa fi waan inni kaaddeef waan na godhu hin beeku asaasan anaa miti ta'es ana ammas tafaatumaaf illee yaani ni haadha ba'u hojii galuu jiranii jee qadiyaa san dabbareefis sanii jechaa qabeen na hodhallee amma diri yaala malla. Sanumaa kaameraa kiyya kaaddeetiin ta'an fatiyaan dhuftu fatiyaan yoo fete siutu ulaa irraa baneetteetitti na qabatti anummoo ulaa irraa hin banne. Asaasan akkamittuu ulaa irraa banu qulfii fi qollafatta. Asla inni mana isaa qulfii akiid ni qaba qulfii fi qabaata. Ani irraa hin banne fi irraa banneetuma lolaa ol seenee mana san jira. Bas hin beekne yaa rabbi. Na qabeen natti mamoo akkam na godha wallaa galatoomina jira. Wallaa naan lolaa miti akka inni na godhu yaala mallaa. Kaamera kaaddeetumaan firraa taa'ee isa gadi guuluma hulaan tun yaa Allah mara mara baf jettee natti ol darbamtee natti ol seenti. Naasoo naasoo lubbutti hin jira. Inshallah khayr rabbi haa godhu. Amma keetiin kaamera kiyya kaadha. Yani hanga hanga natti ol seenu fi oo inshallah rabbi natti hin seenisu asaasan. Asuduma keessaan kaachuu deema malee mushuu waan biraatiif miti kaameraa kiyya kaadhee taa'a. Yaa rabbi fatiyaa na fiti. Jechamaan. Daawwattoota hordoftoota kiyya kaameraa kiyyallee kaaddeetiin jira. Ammallee kan achi deemee isa ilaalee dhufee hojii jijjiirachuu jira. Salaam alaikum. Naa hundi dubbisnee ilaaleet macallarraa ga'e. Bas akka nama aruuza tolfachuu jiraanuma. Sinumaafuu faana tura obbolee. Fatiyaan eessa kuteen nama hoose? Gabbaadha. Gabbaadha. Eessa gabbaadha? Eessa gabbaadha? Siin gaafannee nama gaafatta. Fatiyyaa tiriisi bilbilan kaaf ture eessa kute? Bakka feete gabbaadha. Bakka feete gabbaadha? Akkam bakka feete? Suuqa kuttanaa gabbaate suuqa. Isiin nama mansuulee qabu warsi hin taane. Sii qabaa duba. Akka isheetiin nama Jecha kana mansuulee. bitti himire. Akka isheetiin nama mansuulee hin qabne hin taane Fatiyaan. Miisaan cabsee maati hin binne. Ati hin binne? Si bite? Naaf bite. Deem bira deemu deemtaa. Maal? Maaltu si bitee waa silamana? Taa'uuf hin deemee jiru siin jedhee waan deemanii. Maaltu si bite? Dubbitee galma siin gadi naa. San sii himuu binne. Nama Ati baar ati baar bar nama akkam akka ta'e hin beektu. If hin cinqin nagee if cinqu jirta. Baar nama akkam akka ta'e hin beektu. Dura namni waan takka godhuuf amala namaa beekuu qaba. Yoo amala baar beekte nama amala naddoo maaltu baruu danda'a laata? Yoo amala baar beekte waan godhuu dandeessu goota. Amala Ayyee baar nama hidhaan an jalqabaa si hime irra deebi'een obbo dhibba si hima dhaan. Baar nama ati hidhaan sodaachiftee harka kannisiiftuu miti. Nama maarreen si godheettee harka kannisiiftuu miti. Sodaannaan Ayyee akkas jettee akkasirraan silaa kana mootuun sodaatteeti. Sodaadhee sodaadhee bar silaa nama mana galu. Hidhaa hidhaa ati na hiitees nama siif hidhamee siif hidhamee hidhaa sanii fiifiis dhaqee sii hidhamee hidhaa san taa'ee waan inni fi barbaadu godhee bee bar waan ati barbaaddu osoo hin ta'in. Waan inni fi xiyyaa barbaaduun godhee bee waan ati barbaaddu osoo hin ta'in. Iyyaalisuun akkanuma. Ati silaa baar ijoolleedha. Kani Faaxumaan fuudhu, Faaxumaa maqaan dha'u, Faaxumaa maarreedha obboleettii xiyyaa yoo as keessa jiraattees maalii jee yoo biyya galtee deebitees haa akkasi waqqa'u akkasi dirqiin na waqqaa isanii isaan daraartuu niin fuudha jee haa waqqa'u san booda niin baasaa haati jettu. Silaa taatee ni waqaani nama baambas nama iyyaala wanni feetee. Tama ammaan waqqaa jirre. Ammoo inni si Iyyaala. Ammoo inni si hafe maali? Iyyaalladha. Ammoo inni si hafe maali? Wanta naaf. Wanta wanta kallee. Akkasuma mire? Fittiimi naafii baara alii Laa nagayaati. fittiim. Naafii baara alii nagayaati obboleeyyanii jii fittiimi. Ani irra deebi'ee hogguu dhibbaan sitti hima. Ayya ammas dhugaan seenaan achitti daraartuu isiniin fuudhaa isiis niin fuudha ifii tiyyaajee hogguu waqee ba'u. Wayi kaan waan inni itti waqee baay'ee quba qabdaan. Sodaattee tokko jettee. Sodaadhee wayi si dura waqeen si duratti himi bara. Sammurtee mataa kiyyaatiin intala. Ati silaa gadiyyaa akkasii kami baarii dabartee? Siini beekna. Nagartee ati naaf intalaa hojii galu. Barri teknooloojiin gurguddattee bara. Maraamaraa jira bar namni. Hin beektu ati akkas waan bareedduu nu hiiteeran. Waan bareedduu nu hiite. Intalaa hojii galu jirettee na hiitee miti. Intalaa hojii galu jiraan ati na hiiteen sun raganaa taateen. Intalallee fuudhanii ma? Intalallee fuudhanii maraamaranii nasaa ta'uu harkan. Ayyee akka akka torbaan kanaa miti baatii tanaa dhiigaa hojii waliin arginu. Kan inni irraanfatte akka maraamaranii. Anaaf maraamaranii isii maraamaranii. Intalaa hojii galu jiran jenneen. Saliima ta'uun khalaas mana tokko jirree mana jiraachuus hin qabu. Mana tokko jirre garuu baadha. Mootu namarraan sodaatu. Anis Rakkoo jirraa sodaatu. Manuma tokko jirtan jee. Wajji galu jiran jette. Nama Niqaan malee. keessa hojii jirtanii bira khalaas kaasuu tusti. Maa barbaaddare? Maal barbaadda? Haya. Intala takkaa fi gurbaan tokko mana keessa tokko gurbaa tokko keessa hojii jiraachuu jechuun maal jechuudha? Maal jechuudha? Haya. Badii dalagan jechuudha. Ansi hojii horbaa tokko keessa hin teenye. Ni teessa mana nu hojii bultee keessa deemaa kun mana tokko keessa hojii galte dura. Taa'uun sanoo taniin galgala ilaa za'a 8 9 si bira taa'ee deemu sana. Ande sa'a dunya Ramadaan. Dunya Ramadaan qabla Ramadaan. Mam teessa qabla Ramadaan. Ramadaan turuu si hojii hin teenye. An duba namuu shukkaa sana namuu hundinuu ni jiranii. Namni jiraatu siif baaru shukkaa keessa kophaa kurbaa keessa kophaa hin jirtanii. Ulaan bana qollatti miti wali qollafanii ni rabna. Akkasi. Eenyutu maqaa bittuu danda'ama. Khaydaamre. Eeqa. Maal eeqa? Eeqa naati kurbaa keessa hojii hin turre. Maas irra badii dalagee. Amma akkanatti tottalfattee amaaritti bira deemu deemtaa khaydaamre. Amaaritti. Antara bira deemu deemu tolfattee too khaydaamre amma hojjettee. Intala hiitee miidha jirti. Intala hiitee mii. Oyi. Wajji shaara deddeemta karaa bisanana. Shaaraa Moota nama keessa fakkaata. Moota nama fakkaata san. Shaaraa keessa deddeeme. Dhuftanii agartan gaa ijaanuu gartanii bara. Kalaas. Dhuftan maal godhu sabeen ittoo na barbaaddaree sifatee. Laa nuti shirshir Akka bakkaan makiinaa dhaabee dhaabbachuu jirutti moo maal godhu dhuftanneedha. Shirshirii deemu jira malee sirraa dalagaa qabnaan. Tama narraa dalagaan qabduu miti. Ani sii saarsuun fadhu. Wayin si himama. Ati nama gammachuu anuma gammachuu si jirtaa miti maashaallah. Yoom takka na aarsite. Ayya. Rabbi sirraa jaalatu gana. Ati si aarsuu dhabuun si fuudhuu beektaa mire akkasittiin irra si aarsaan. Nagamitti. Si fuudhuu sanitti irra aarri biraa si dhufa. Nagayaan laasii nagaya qabdu tana nagayaan yoo daraabani. Naa fuudhuu dandeessaa. Hin danda'u si fuudhan. Kalaas ramaa dubbii guddatte. Kalaas amma booda. Dhiira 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 dhiirummaa qabduun na fuudhan. Tamam dhiirummaan qabu. Si fuudhutti an dhiirummaan qabu. Ta biraa fuudhu dhiirummaan hin qaba. Teenya fuudhu dhiirummaan hin qaba. Ta gandaa fuudha ta gandaa waliin na fuusisee hin jirtani. Eh? Amma keessan ana rabseen. Eh haa ta gandaa waliin na fuusisee hin jirtu. Teenyaa baqi ni geessi. An teenyaa ni geessi. Amaartittiin ati jettu teenya. Ayyee. Eh. Amma maa guddatte kai deemre. Kai deeme. Bar mana kee jala isaan jira. Deemba manni kan kee adiisteen tireela deemsisanii miti. Manni kan kee eessatti kan kee. Maal baadda dhimma jira? Sanuu baas jechuu tanaa. Kai isin asii asii bittu baas jira. Ai. Ai. Aywa asii bitate duraan uffatee asii bitee mi? Uffatee huccuu naa bita. Ai. Kai kan kee asii baas. Taa'ii huccuu irra Gabbaa jirti. silaa ni cicciraa. Gattaa'ii moo? Ana ammoo sin dhayin. Huccuu namni dhiqee wanni godhee haa. Namni dhiqee isin naa dhiqee huccuuti qasalatti kan ta'e dhufti. Yalla bayda mina kana. Taas fudh. Takhruj. Bayda mana. Ai. Huccuu huccuu bara huccuuti. Deemu kan asirraan baasin. Tam. Tan hundaa. Ai. Tan hundaa wi. Huccuu atiin naa bite waan fatee naa bite. Tuqin akkas taana Akkam? waan mana kana jiru takka illee huntuu. Akkam? Waan mana kana jiru takka illee huntuu. Tooma dhufteen san hin fedde. Tarufteni. Huccuu ati huccuu ati torbaan lamee dhaannatee jirtanii islaam garaa Aadi. Eh? Aadi. Adiidha. Keef adi? Si akka akkuma tigirtu si gaalatti mi lakka haa dhuftee tolchee si jijjiirratti. Gattaan hangafa aan dhuftu qofaan eeguu deema. Hangafa Bateedhaan isin eegin haydan. Hangafa aan dhuftuun eeguu deema. Kamisa naa kan. Tamam kamisa naa kana. Baatanaa baas birraa. Tamiin baas. Tana baasu. Baas yaa. Akkam qullaa dhaabbatu feeta? Aadi wish fi jalaa qabdaan. Huccuu baasee qullaa. Tamam kamisa naa kan inni deema. Nin kan nuti. Akkam? Firraa baasii kanarraa. Maal irraa? Hayi. Firraa baasi. Firraa baasii. Bar kamisa naa kan inni deema. Kamisa san uffadhu ma huccuu san uffadhu. Kamiin uffadhu? Ta dhufte. Deemsan fuudhee. Deem fuudhe. Sangaan furutti carra gabbaata hattu. Kamisa naa kan nama dubbisuu jiru hin barbaadu. Nin deema. Nin kan. Hin kannu. Walaa kanaaf ni baas. Maal barbaaddaati? Kanaaf ni baas. Maal barbaadda? Wanta kan barbaade. Kamisa qaateen maarree qaateen dhala bira deemtaa. Intalooti magaalaa jirti. Isinin na uwwise. Isinin na uwwise. Huccuma isuma asii bittu waa. Huccuu magaalaa jirti. Isin asii bittu rahaa. Isin asii bittu. Aya. Ida ras baasta misuma. Ibda adishi girtaan hunaan bahaara ni midire. Ee ani bahaar hin beektu bahaar ka. Bahaar waan ta'e hin beektu. Baate. Illee sin baroore. Eessan na bartaa'u. Nama xabiyaa qabuun xabiyaa. Eessan na bartaa'u. Xabiyaan qabu eessan na bartaa'u. Amma kamsa naa kan dubbisuu hojii godhuun barbaadu. Ma an dubbiin soo jiru jira akhi jemis ni ma. Dura kam feeta? Na ragaa jira akhi. Narraa jiri. Ah. Isin dubbate. Ay bay ma sibire as. Wiliillee Ulfillee. wiliillee wanni ati yaaddu tun baara irratti galma akkas hin geenye beekta. Ni laata walumaan itti dhufna adi. Galma akkas hin geenye. Adi walumaan itti Ayyee. dhufna. Galma akkas hin geenye baar sodaachisaanii Walumaan mo'aa itti dhufna. sodaachisaanii baara harka kannisiisaa. Ni laata. Ayyee. Ni laata. Akkuma irra sirra dhaabate kana sirra dhaabate baara. Waan ati gootu hunda irratti Daftus turtuu daftus nama kannite nama laata. waan ati gootu irratti akkuma irra gabbee sirra dhaabate kanatti sirra dhaabate. Saniifuu if hin cinqin. Kabajaan, nagayaan, jaalalaan yoo baara moote moota malee hidhaadhaan, maarreen sinnaqaan, baariin sodaachisoo jette, harka kannisiisoo jette, if Anuma cinqin. maraattu si waa naqa kan harka boosaansasuma. Yoo ati fi tan teetiif dhiifama jettee dhuftee dhiifama san gaafatinii fi teetiif naas hin fuudhin funaan jii. Naas hin fuudhini. Inni si hafuutu. Si hin fuunee na fuute hin beeksi. Baariin na fuudha jii feegi baara. Bara amma wayi na Aduun fuudhe si baatee sitti amma hin bara baariin na na fuudhe si fuudha. jechuutti hin jiru. Amma fanoo si jibbe. Tama akkanaan fadha. Amma Akkasii waliif harkaatti gala. hin fadhu. Akkasii waliif gala. Tolchite akkas taanaan. Akka taanaan naati waan irraa wallamnuuf waan irraa walloluu hin qabnu qaba. Wayi si hojii wallolu jira. Baay'ee miidhaa hawaasa. Tama. Irratti tanaan jette. Amma dhuftee. Dura kamsa naa hanna. Kan nu amma karaa ofirraa baasee siin jedhu. Akkam? Wallaa kanas irraa gadi hin baasinaan. Sirraa gadi hin baasin wayin carqee ofirraa hidhee maqaa irraa gabbaatu be. Inni waraansi lalaame. Kamsa nuu kanni haa duba? Kan nu siif. Wayi. Hin kannu. Nutti ol hin baratin. Sagalee nutti ol hin baratini? Maal ati sagalee si ol furtan? Maal si maal si ani siin na lale. Siin na lale? Haatuma gubbaa bara teessaa hin jiru. An Faatuma Faatumaan maali? Faatumaan maali sila? Gubbara teessee hiite. Faatumaan maali ati maali? Sagalee itti fudhatte. Faatumaan maali ati maali? Sanfaa ani daraartuudha. Ayyi ati daraartu. Nama danuu san qabda. Nama hiita akkasi. Namarraa hin dalagaa booda hin taane. Sagalee natti ol sagalee sagalee na ol hin fudhatin jetta. Sagalee na ol hin fudhatin jetta. Sagalee na ol hin fudhatin jetta. Sagalee sagalee na ol hin fudhatin jetta. Sagalee na ol hin fudhatin eenyu sodaachifta? Eenyu sodaachifta? Sagalee na ol hin fudhatin eenyu sodaachifta? Sagalee natti ol hin fudhatin eenyu sodaachifta? Eenyu sodaachifta? Eenyu sodaachifta? Sagalee na ol hin fudhatin torbaan takka baari hiiteeti si dhiifnaan si sanii si hafee tabiraa dubbatta. Eenyu eenyu caliinsi godhan asitti asittiin akkana calsi godha. Eenyu ati namni baari namni ati hiitee san boodaan onnettu. Maali tumeettee si argite? Ee tumeettee ni argite. Maashaallah dhiirri. Sagalee na ol hin fudhatin Faatumaan taane jetta. Tumeele si jette dhageessa biraa haasawaa. Sagalee na ol hin fudhatin jetta. Naraa kitaabni akkas ta'a. Sagalee na ol hin fudhatin. Hayi.